Ashamaa akkam jirtu hordoftoota keenyaa Sooretti YouTube. Hojiin har'aa isiniif qabadhee dhiyaadhe ka biyya alaa jirtanu ka biyya isin yaadachiisu yookaan immoo ijoollummaa keessan kan isin yaadachiisu ta'a. Naannoo ani itti dhaladhee guddadhetti Mooqee jennaan. Naannoo biraarratti Qoqar, Cornaaqee, Biskuut, Jaajura maqaa adda addaa qaba. Naannoo keessanitti maal akka jedhamuuf komentarra naa ka'a. Hamma gara hojii isaatti. Egaa wantootni nu barbaachisan bishaan ho'aa, kaappii walakkaa, yiistii yookaan kaameraa, fallaana shorbaa tokko, sukkaara, fallaana shorbaa tokko, egaa yoo chaanaala kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan maatii chaanaala kanaa ta'a. All purpose flour yookaan immoo daakuu furnoo fallaana shorbaa lama itti naqne waliin makna. Akka qilleensi hin baane sirriitti keddaanee daqiiqaa 10f lafa keenya. Egaa daqiiqaa 10 booda dhiqaan keenya yookaan immoo ramacii nuti qopheeffannee kun kana fakkaachuudhaati qaba. Hoomichaahee gasti babiltahee jira. Sanaan booda wantoota itti dabalamuu qaban itti daballa. Hanqaaquu yookaan killee 3, kana irratti wanti isin yaadachiisuudhaa barbaadu abasuuda yookaan asabuuda itti naquu dandeessanii caalaa akka inni bareedu godha. Angaruu daa'imti koo waan isin hin jaallanneefan itti naqne. Baking powder fallaana shorbaa tokko. Sukkaara walakkaa kaappii. Vanillaa akka bishaan isaan fayyadamaa jira ka paawudarallee fayyadamuu dandeessanii fallaana shorbaa tokko. Zayita fallaana shorbaa 4 fayyadame. 2 3 4 fayyadame. Aannan kaappii tokkoon fayyadame. Aannan ho'aa qabbanaa'es miti ka gubaas miti. Aannan ho'aa kaappii tokkoon fayyadame. Soogidda yookaan ashaboo xiqqoon fayyadame gara fallaana shaayii tokko ka ta'u. Daakuu furnoo yookaan all purpose flour kaappii 5 fayyadame garuu xiqqoo itti naqaa waliin makaa itti dabalaa deeme. Wanti nu bukeessaa jirru kun akka laaffatu sin barbaannu akka gogu sin barbaannu akka sirriitti texture nuti barbaannu nu ta'utti xiqqoodhaan itti naqaa ilaalaa oduutti naxxanii gaariidha.
Eega fal'aanaan yookaan immoo spaachulaa keessaniin waliin maktanii booda harkaan sukkumtanii jechaadha. Sirriitti bukeessuudhaatii qabdu. Hamma inni akkasitti nuu tahutti akka kana tahuu qaba. Kanarra laafaa tahuu hin qabu, kanarra gogaa tahuu hin qabu. Eega akkanatti qopheeffannee booda daqiiqaa walakkaadhaaf keddaanee lafa keenya. Egaa bukoo yookaan qooshaa nuti qopheeffannee daqiiqaa 30 booda kana fakkaata. Zayita keenya ibidda isaa jiddu galeessa goonee ho'ifannaa. Harka keenyatti zayita dibachuudhaan akkanatti mummurree xixiqqeessinee qopheeffannaa hamma zayitiin keenya nuuf ho'utti. Xixiqqeessuun keenya akka sirriitti bilchaatuuf nu gargaara. Yoo inni bilchaatus waan kanarra saayiziin isaa guddatuuf xixiqqeessinuu homaa rakkoo hin qabu. Egaan zayitiin koo ho'uu isaatiif bukoo xiqqoo keessa buuseen ilaalaa hin jira. Isin karuma barbaaddaniin karuma ammaan dura gootanii beektanuun yaaluu dandeessani. Ammallee ka chaanaala kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan maatii chaanaala kanaatti dabalama. Kan immoo nu waliin turtanii yaada keessan nuuf kennitan guddaa galatooma.
yoo viidiyoo kana jaallattanii like share gochuu hin dagatina. Egaa mooqeen keenya yookaan cornaaqeen keenya bifa kana fakkaatuun xumuramee jira. Baay'ee bareedaadha. Mi'aansaas bifti isaallee akkuma argaa jirtanii. Meemmoo cabsinee keessoon isaa maal akka fakkaatu isinii waliin ilaalla. Egaa hanga xumura viidiyoo kanaatti waan nu daawwattaniif guddaa galatooma. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti ani hagasumaan nagaattiin isiniin jedha. Kun Soreti Tubida.